Ati wanni gurmuurra ka'attee ba'attee isaan hajjii goosifteef irratti himachuudhaaf isaan ummaan tee wanni uka si kaayattee si guddiftee bakka dardarummaatiin si geessitee takkaas irratti guyyaa tokko hajjii isaaniin gooteeti uka kaayattee hajjii goosiftee barummaatiyyaan hajjii goosise akkattiin uka kaayadhee haakima geesse akkattiin hanga isiin dhukkubu qaaxiraa jala bulee jettee gaafa si dhukkubu gaafa isii irratti haqqisaa bultu gaafa ati iyyaa bultu bar abaluu kiyya kun gaafa xiqqaa akkan natti iyyeet halkan guutuu uka kaayadhee buleeni jettee takkaas irratti ni manne jetteetu je'een. Nama tokko haadha abbaa isaatti mataa jajjabaata. Gaafa kaan haadha abbaa isaa kaddamee dadhabeet jaarsi bira dulloomnaan fuudhee uka kaayyatee gaara keessa geesse. Niin awwaala je'ee osoo deemuunu dadhabee jaarsi na dararee du'uu didee ajjeesuun qaba je'ee gaara walakkaa kana yaalma kiyya eessan naan deemta jeen. Abbii si kaddamee si gammachiisuu dadhabee anuma dararta. Firraa siin awwaalaa jeen du'uu diddee gaara walakkaa geessee yaalma kiyya. Eega akkana taate eega na ajjeesuudhaa deemte asitti miti xiqqochina siisi bakka muka saniitti ichina siisi ichuman na ajjeesii jeen. Kana yaa abbaa kiyya duraanuu si jibbeetiin si kaddamuu jibbee si ajjeesuudhaaf deema. Asis si jeesus ichis si jeesus tokkuma an uka kaadhee siin deddeemaa oluu dadhabe gufuu sii cabsee halkan qaaxiraa si bira buluu dadhabe siin qooma firra kiyya lakkii bakka muka sanii na geessi jeen. Maaliifin si geessa jennaan bar anis gaafa dur akkuma ati arra na goote kana abbaa kiyya fuudheetiin qaddamee dadhabee bakka muka saniitti awwaale. Edaa wahuma dalaganiin namaaf galata gala firraa bakkumaanan abbaatti jeese san geessii na ajjeesi jeen. أخي الحبيب إن والديك هما سبب وجودك yaadadhu ati haadha abbaan kee sababa argamaa warri siite haadha abbaa kee kana وارحم الناس بك دچي تنا كيسا نملك كان رحمة سيقودو هذا أبا خيتي وأقرب الناس إليك نملي ستي آنو هذا أبا خيتي وبوليس قيق إسلاما يشق يرو هنداو قمتشو تيتي في قمدا يا دخيتي تو إساياتشس رفاسو تيتي إسار رفتشيس ويتعبان ليستريح akka ati isa hafuura fudhattuuf akka ati gammadduuf cinqamaa jiran weejuu'aani litashbac akka ati quuftee jiraattuuf haadha abbaan keessiif jecha beelawan ilmoon beela gammachuun jiraachuuf garaa fi hidhanii jiran yuxiyaanika min gayri malla manni walaa adan qaalii kee godhanii sirratti ni manne angaafa ati xiqqaa akkanaan sii godhe jedhanii qaalii kee osoo sirratti ni manne osoo nama bira sin dhaadanne qaalii kee godhanii fadhii tee sii guutan amaa anta yoo ati haadha abbaa keetii qaalii goote isaanirra lakkaawwatta gaafa akkanaa akkanaa isaanii jechaan jaartii tiyya tume gaafa akkanaa akkanaa qaalii isaaniitiin godhe gaafa akkanaa akkanaa isaanii jechaan ilma kiyya firraa fageesse jetteeti irratti himatta amma abwayka haadha abbaan kee lamaan gaafa xiqqeenyarraa eenyuuf jechaan akkana godhe jedhanii sirratti ni manne takkaa waan siif godhaa turan waan itti si guddisan ibidda gaafa ijoollummaa kee irraa si dhoorkan takkaa waa sirratti hin himanne ati immoo gaarii isaaniif goote isaanirratti himatta obboleessa kiyya islaamaa. حملتك حملتك أمك في بطنها 9 أشهر هاتي تباتي سقل قوتو قرار السبات obboleessa kiyya islaamaa ولاقت الشدائد cinqii jabduudha si jecha qunnamte gaafa gara si ba'attu kan eeggaa lafa si dhaltus summa sabarat ala adaaka cinqii ati isii goote san hunda irratti obsite waan gaafa si deessu taate san hunda sirratti obsite wamaradatka sirra dhukkubsatteet si qulqulleessuudhaaf jecha ammas ta'abamte gaafa ati xiqqaadha wahaakaza abuuka abbaan keetillee akkasumas si jecha cinqame faqad rabbaaka si guddisee kuulii si godhee nafaqaa tee sii kannee wata'aba fi ri'aayatika sabiyyan si ijoolleedha akka hiriyaa ilma namaa ilmi kiyya akka ilmoo namaatti haanaa gammaduu je'eet kuulii si godhee si liqeeffatee qabeenya isaa si jecha gurguree ati bakka namaatiin si ga'e. Gaafa duuba ati ilma harkatte gaafa qabeenya san harkatte qabeenya keessan isaanirraa boontaan haadha mana keetii malee Ilma kee malee haadha abbaa kee wasanatti gooteet mana kee gibbii itti ijaarattee akka haadha abbaan kee mana kee hin seenne, akka mana jaartii teetii bareedaa haadha abbaan kee hin seenne firraa seelana tokko mana haadha abbaa gootee mana jaartii teetii bareechitee keessa teessa. Obboleessa kiyya ka islaamaa, dhageeffadhu. فقد جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، قربان tokko gara نبي ربي دفه، فقال: من أحق الناس بحسن صحابتي؟ يا رسول ربي، eenyu shariikuu qaba? Namni akkaan shariiku eenyu je'eeni. قال: أمك. Namni ati shariikuu qabdu ummaateeti. قال: ثم من؟ لما فارتي أماس eenyuun akkaan shariikuu qaba jennaan، قال: أمك. Haadha keeti, shariikummaadhaaf haadha teeti jeen. قال: ثم من؟ Ammaa sadaffaatti deebi'ee eenyu namni ni shariikuu qabu, akka shari'aan jettutti eenyu haa shariiku jeen. قال: أبوك. Abbaa keeti je'een. متفق عليه. Sadarkaa shanaffaatti saayimni ati iccitiitti himattu kun sadarkaa shanaffaatti kanati haadha abbaa guddaafaa diqeerraa gootee mariin tee hunditti ala taatu, wajji jireenyi kee ala taatu, jaalalti tee nama alaa taatu, ka haadha abbaan dikee faashina darbame si bira ta'u sadarkaa shanaffaadhaa godhe. Warra ichi booda haadha tee sadarkaa sadi kanneef, abbaa kee sadarkaa afuraffaa irratti tolotti oolu si ajaje. إذن رعاك الله. Obboleessa kiyya ka islaamaa, mee baqadhu haadha abbaa kee kana mataa jabaachuu. بمن يأمرك بعصيانك، nama haadha abbaan isaan kallafuu dhabuudha si ajaju kana, isaan xiqqin xiqqeessin nama siin jiru kana xiqqeessuurraa fagaadhu. وإن من الخطأ الذي يقع فيه بعض الشباب، dogoggorri hedduun kan dargaggoon keenya keessatti argaman، عن الغفلة عن غفلة عن الوالدين والانشغال بهما. Haadha abbaa fi amata keessaa yeroo takka yaadachuu yookaan torbee keessaa yeroo takka yaadachuu kana duuba بدعوى طلب العلم. Garii niin baradha jee biraa fagaat, garii niin dalaga jee biraa fagaat, garii jihaadaan godha jee, da'awaan godha jee biraa fagaat. وهذا من تقديم المستحب على الواجب. Ikki jetta shari'aan islaamaa numaa ilmii quraanaa haffazuudhaaf haadha abbaa biraa fagaachuunu sunnaadha osoo isaan nama hin qabne jetti. Ummata islaam, ati duniyaadhaaf isaan irraa fagaachuun, jireenya kee tolfachuudhaaf isaan biraa fagaattee isaan dheeboysuun ka isaan akkatti jiran quban qabne kuni amrii dogoggoraati jetti. قال هشام بن حسام، هشام ilma Hisaam jaanii akkana jee: قلت للحسن، حسن nama jaaniin inni je: إني أتعلم القرآن وإن أمي تنتظرني بالعشاء. Ani quraanaan qaraa jeetiin ummaatiyyaa biraa deema, ummaan tiyya hiraataaf manannan eeydi, isin gara beeloyteet ilmi kiyya hanga dhufuun nyaadhu jetteen eeydi. Ani ammoo quraanaafin biraa deema, akkamiin tahaa jeeni. Yoggaa kana: تعشى العشاء مع أمك. Aboo, haadhateetii wajjiin hiraata nyaadhu, eegas booda qur'aana qara'i, bakka isin sirraa jaalattuun san guuti, eegas qur'aana qara'i je'eeni. Obboleessa kiyya ka islaamaa، عباد الله، إن عقوق الوالدين، gabroota rabbii, haadha abban mataa jabaachuun من أكبر الذنوب، irra gurguddaa diliidhaati, dilii gurguddoo azaaba nama nayxurraa haadha abbaa fi mataa jabaachuudha. كما قال عليه الصلاة والسلام، akka nabiyyallaa Muhammad juutti: الكبائر الإشراك بالله. Diliin gurguddoon tokkoffaan الإشراك بالله، rabbii wajjii waan biraa yaammachuudha. وعقوق الوالدين، haadha abbaa fi itti mataa jabaachuu. وقتل النفس، lubbuu ajjeesuudha, lubbuu rabbiin ajjeesuu sii haraam godhe ajjeesuudha. واليمين الغموس، kakuu nama limsiiftuu taate jee rasulli عليه الصلاة والسلام. Saniif على من ابتلي بذلك، yaa nama haadha abbaa fi mataa jabaachuudhaan mokkoran, yaa nama haadha abbaa isaatiin nama arrabsu, yaa nama kalimaa hamtuu haadha abbaa isaatiin ju, بادر بادر إلى التوبة النصوحة، gama tawbaa qulqulluudhaa daddafi، قبل أن يندم، osoo sheenayne hin duratti، حين لا ينفع الندم، yeroo sheenaan namatti naman fayyanne dhufuudhaan duratti haadha abbaa keetiin mataa jabaachuu keetirraa akkaan tawbad. فاتقوا الله عباد الله. Gabroota Rabbii, Rabbi sodaadhaa. Walaa tufrixuu fi haadha albaabi alcaziim. Haadha abbat tola ooluu kana keessatti hin telisoominaa. Hiya min abwaabi alkhayri waljanna. Haadha abbaa fi tola ooluun hulaalee milkiidhaat, hulaa jannataa siifta. Walaa tastaksiruu maa bazaltuu liwaalidaykum min khidmati wa ri'aayati walaa tamunnuu alayhimaa. Waan Rabbiin isaan irratti tola oolaa jiru haqa haadha abbaa balleessuudhaan, irratti himachuudhaan hin balleessinaa. Obboleeyyan islaamaa, minannaasi man ya'atii liwaalidayhi. Garii namaa jira, nama haadha abbaa isaatti dhufee kaadima sarraatanyaa bira kaa'ee, namaan bira godhee, bar waa takka natti naajamanii je'ee, khidmaa yookaan kuulii amataa bira kaa'uudhaan kan isaan lamaan dhaqee laalle haadha abbaarraa fagaatu jira. Laa, waa akkasii miti, kuni dogoggora. Haadha abbaan waa ati isaanii godhuudhaa miti kasirraa barbaadan. Jaalalatee qalbiin teetii fi tasaanii yeroo hunda walitti hidhaa ta'uudha. Iccitii tee, yaada kee kan ati irra jirtu isaan sirraa beekuudha. Haajaa tee tan ati itti jirtu, qalbiin tee, hamileen tee karaa jirtu isaan sirraa beekuudha barbaadan. Isaan sirraa jaalachuudhaaf. Na'am mayya. ومهما بلغ هذا الخادم، haa namni ati bira keeyte kun haa fedhii isaaniifillee qaceelloo guutuufilleedha, lan yakuuna misla alwaladi. Akka ilmi haadha abbaadhaaf ta'u san waa ta'uuf hin danda'an. Yakfi alwaalida amma umman wa aban ya'nasu bimujarradi ru'yati ibni. Bara haadha abbaan nyaatanii dhuganii gammadanii buluudhaa miti kan ilmoo irraa gammadan. Sireerra ol keeysee gaari gaarra sagaraa geessitee deebisuudhaa miti wanni isaan itti gammadan. Ilma isaanii bifa bareedduu irratti arkuudha, qalbii isaa bareedduu arkuudhaatu isaan boharsa. Gammachuu ilmaa isaaniitu isaan gammachiisa. Wayaxma'inna ilayhi aksaru min ghayri. Namni biraa hedduun bira jiraachuurra ilmoon isaanii fuuldura isaanii jiraachuu isaan gammachiisa. Ummata islaam, birruu bi'aabaa'ikum taburru bikum awlaadukum. Haadha abbaa keessanitti tola oola, ilmaan keessanii toltuu isinit dalaga. Waa yoo ilmaan kee toltuu sit dalaguu barbaadde, haadha abbaa kee qalbii isaanii gammachiisi. Ummata islaam, warra haadha abbaa fi tola oolee Rabbiin isaanirraa jaalatu Rabbiin waa taasisu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، فبر الوالدين لا ينقطع بموتهما. Dhageeffadhu mee, haadha abbaa keetitti tola ooluun bar du'a isaan lamaaniitiin waa sirraan cittuu. ولله الحمد، بل هو متصل بعد الموت. Eega isaan du'anilleedha haadha abbaa fi tola ooluu walumatti aana. وذلك بالدعاء لهما. Eega isaan duniyaa irraa deemanillee haadha abbaa fi Rabbi kadhachuudhaafin, والصدقة عنهما, isaan irraa sadaqachuudhaan, وصلة رحمهما, rahima haadha abbaa keetii san maxxanfachuudhaan, والإحسان إلى صديقهما, hiriyaa haadha abbaa keetii ka gaafa dursan isaanitti toltuu dalaguudhaan haadha abbaatti akka waan tola ooltee ja'amta. Obboleessa kiyya ka islaamaa, فقد أخرج الإمام أحمد من حديث مالك بن ربيع ربيعة الأسلمي قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال، قاف تكو قربان تكو قمر النبي ربي الدفيت، قال: جاء يا رسول الله، هل بقي علي من بر أبوي شيء بعد موتهما؟ سهل أباخ يرى namni eegaadha abbaa kiyyaati namni tolotti oolu naaf hafee eega haadha abbaan kiyya du'anii booda je'eeni duuba rasuula Rabbiitiin. قال: نعم, ee siif hafee jiraa je'een. خصال أربع, waa afurii si hafe je'een. الصلاة عليهما, eega isaan du'an isaaniif du'aayii godhuudha. والاستغفار لهما, araarama isaaniif kadhachu. وإنفاذ عهدهما, baallama haadha abbaa guutuudha. Waan isaan gaafa duran ni goona jaan san guuttee argamuudha eega isaan duraa du'an. وإكرام صديقهما. Hiriyaa haadha abbaa keetii kabajuudha. Haadha abbaa kee eega du'aniis hiriyaa isaanii nama isaan gaafa jiran wajji deeman kabajuudha je'eeni nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Wasilatu rahimi allatii laa rahima laka illaa min qabi min qibalihima rahima silaa gama haadha abbaa keetiitiin malee siif hin jirre eega isaan duniyaa irraa deeman jabeeyfachuudha. Fahaadha alladhii baqiya alayka wanni sirratti hafe kanaas si hafe ha eega haadha abbatti tola oolte eega isaan si biraa deemani waa hanga kanaas si hafe je'een ummata islaam. Hadiisa alma'u ibnu Umar keessatti yoggaa khutba jirru hin dubbatinaa sawaaba khutbaa isin duraa bada waan ta'eef. Gaaf tokko gurbaan laqiyahu rajulun Abdallaa ilma Umar ka'ee gurbaan tokko isa afaan dhufe Abdallaa Umar ibnu Khaxxaab afaan bixariiqi makkata karaa makkat deemanitti fasallama alayhi Abdullaahi ka'eeti Abdallah irra salaammate وحمله على حمار harree ba horee deema Abdallaa ibn Umar namticha kana fuudhee harree irra kaayee Kaana yarkabuhu harree duraan koree deemu duraa bu'ee isa qorsiise. Wa'axaahu amaamahu imaamaa maratee deemuus firraa fuudheeti kanneef. Qaala ibnu diinaarin ibnu diinaar akkana je'e faqulnaa lahu aslahaka Allah yaa Abdallaa Umar Rabbi haala kee si haa tolchu innahumul a'raab Ummanni kun bar warra baadiyyaadhaati. Wa innahum yardawna al-yasiira. Imaamaa san yoo kanniteefiis numa gammadani. Maalirraa harree deemtuun duraa buutee kannitaafii ja'aniin. Faqaala Abdallah. Abdallah ilma Umar deebisaan isaa akkana jetteen mee dhagayi kunoo hayyuu ilma hayyuudha. Inna abaa haazaa kaana waddan li Umar ibn Khattaab. Bar abbaan gurbaa kanaa hiriyaa Umar ilma Khaxxaabii jee wanniin kanneef wa innii sami'tu rasuulallaahi sallallahu alayhi wasallam ani ergamaa rabbiin hin dhagee yaquulu isaa ju inna birra inna abarra albirri silatu rajuli ahla wudda abiihi inna abarra Inna abarra albirri irra kheyriin toltuudha namni hiriyaa abbaa fi kabajuudha yookaan tolotti ooluudha rasuulli rabbii jee saniifiin abbaan gurbaa kanaa hiriyaa Umar ibn Khaxxaabi abbaa gurbaa yaadannaanin anis Umar ibn Khaxxaab yaadadhee isa kanaa kanne je'een hiriyaa abbaa isaatii miti hiriyaa ilma hiriyaa isaatii duraa harree kanneef waan ba'atee deemuun ummata islaam haadha abbaa fi tola ooluun waa jireenya isaan lamaanii qofaa miti hiriyaa isaanii kabajuun hiriyaa ilmoo isaanii kabajuun kuni haadha abbaa keetitti akka tola ooltu si taasisa abii hureyraa irraa odeessinee akkana jee rasuulli rabbii gaaf tokko izaa maata al-insaanu Ilmi namaa yoggaa duniyaa irraa deeme inqaxa'a amaluhu. Dalagaan isaa duraa cittii jeen illaa min salaasin waa sadii malee. Duniyaa irraa deemnaan sadi namarraa citti. Illaa min sadaqatin jaariya yookaan nama sadaqaa jaariyaa takka sadaqate yoo taate malee yookaan ooyruu takka waqqafee yoo duute hanga jiru namni yoo irraa nyaate malee yookaan masgiida ijaartee masgiida san waqfiyaa yoo goote malee yookaan kitaaba bituu jaariyaa jechuun waan akkanaa kanaati. Oo ilmi yantafa'u bii yookaan nama ilmii nama barsiisee ilmii san namni si booda irraa fayyadame malee waa hundinuu namarraa citti je'een duniyaan ati isaa jecha shaakalamtu tun oo waladin saalihin yad'uu lahu. Takkaa ilma gaarii dhaltee ilmi sun eegas booda yoo du'aa'ii sii kadhate malee dalagaan ilmi namaa isiidhaa jecha haadha abbaa jibbu haadha abbaa irraa muramu tarabbii isaa dhabu hundi sirraa citti je'eeni rasuulli alayhi salaatu wassalaam akhrajahu muslimun wala'alla ijtihaadaka fi birrihimaa ba'da mawtihimaa obboleessa kiyya ka islaamaa mee yoo haadha abbaan si bira jiraachuu baatanis ati qaalii haadha abbaa keetii godhuu keessatti Eega isaan si biraa deeman nama isaan fakkaatullee kabaji. Yaa nama haadha abbaa isaa jireenyaan mataa garagalchee osoo isaan sirraan jaalatin si biraa deeman. Yaa nama haadha abbaa isaa aarsaa ture. Wanni sii dhaamu haa hiriyaa haadha abbaa keetii jabeessi. La'alla Allaha yam'uu taqsiiraka fi haqqihimaa. Duraan isaan lamaan mataa itti jabaattee yoo isaan sirraa aaranii kutanis sababaa isaan lama hiriyaa isaanii kabajuudhaatiin Obboleessa haadha abbaa keetii kabajuudhaatiin Rabbiin dilii san sirraa haquun ni kajeelama. فعن أنس بن مالك رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن العبد لا يموت إن العبد لا يموت والديه أو أحدهما وإن لهما لعاق فلا يزال يدعو لهما ويستغفر لهما حتى يكتب عند الله بارا. Ilmi namaa je inna gabrichi tokko haadha abbaan isaanii biraa du'an isaa isaa isaanin mataa jabaatu haadha abbaa aarsee biraa du'a biraa du'anii je. Duuba sababaa eegas booda du'aa jabaatee sheenawee tawbatee Rabbii isaa araarama kadhachuudhaatiin Rabbiin irraa haqee nama gaarii dalage keessatti isa katabuun ni kajeelamaaya. Ni kajeelamaa. Saniifuu garaa muratteen taa'inii haadha abbaa keetitti toltuu dalaguu keessatti akka gaarii jabaadhu, isaan lamaan maxxanfadhu. Du'aa'ii isaaniif godhuudhaan, rahima isaanii maxxanfachuudhaan, wa an yasduqa yatasaddaqa anhumaa, isaan lamaan irraa sadaqachuudhaan, wa yasila arhaamahumaa, rahima haadha abbaa keetiillee maxxanfachuudhaan, wa yukrima asxaabahumaa, shariika haadha abbaallee kabajuudhaan. Duuba haadha abbaa keenya tola ooluudhatti shari'aan islaamaa nu ajajji. Ummata islaam, nama haadha abbaa fi tola oolee duniyaa tana keessa nagayaan dabru Rabbi nu haa taasisu. Kheyriin hundinuu haadha abbaa fi tola ooluu keessa jirti. Haadha abbaa fi gammachiisuu keessa jirti. Gammachuun teetilleen gammachuu haadha abbaa keessa jirti. Gaaf tokko namni dhufee Umar ibn Khaxxaab gaafate, yaa Umar ibn Khaxxaab, ani haadhaa abbaa kiyya gurmurra kaayadheetiin hajjii goosise, sagalata isaan lamaaniif irraa galchee je'eeni. Yoggaa kana Umar ibn Khaxxaab, laa, hin galchine je'een. Ati wanni gurmurra kaa'attee ba'attee isaan hajjii goosifteef irratti himachuudhaaf, isaan ummaan tee wanni uka si kaayattee si guddiftee bakka dardarummaatiin si geessitee takkaas irratti hin himanne jeen. Ati guyyaa tokko hajjii isaaniin gooteeti uka kaayattee hajjii goosiftee, barummaatiyyaan hajjii goosise, akkattiin uka kaayadhee haakima geesse, akkattiin hanga isiin dhukkubu qaaxiraa jala bulee jettee himatta. Ati gaafa si dhukkubu, gaafa isii irratti haqqisaa bultu, gaafa ati iyyaa bultu, bar abaluu kiyya kun gaafa xiqqaa akkan na iyyi natti iyyeet halkan guutuu uka kaayadhee buleen jettee takkaas irratti hin himanne jettee je'een. Duuba ummata islaam, saniif galanni haadha abbaa galchuu waan dandayamu yoo du'aa'ii godhuudhaaf Rabbiin warra ichi keessan nu katabe malee. Saniif haadha abbaa keenyatti warra tolu oolu Rabbi nu haa taasisu. Haadha haqa haadha abbaa keenyaa Rabbi nurraa haa galchu. Saniif deeyniin tun akka nurraa galtu, haadha abbaa yoo nuuf galti yookaan nurra galti. Gaaf tokko ni dhageessan seenaa tana hedduu. Nama tokko haadha abbaa isaatti mataa jajjabaata. Gaafa kaan haadha abbaa isaa kaddamee dadhabeet, jaarsi bira dulloomnaan fuudhee yookaan kaayyatee gaara keessa geesse. Niin awwaala jee osoo deemuunu, dadhabee, jaarsi na dararee du'uu didee, ajjeesuun qaba jee gaara walakkaa geesse. Yoggaa kana, yaalma kiyya, eessan naan deemta jeen. Abbii si kaddamee si gammachiisuu dadhabee anuma dararta, firraa siin awwaalaa jeen. Du'uu diddee gaara walakkaa geessee jechu. Yoggaa kana, yaalma kiyya, eega akkana taate, eega na na ajjeesuudhaa deemte, asitti miti, xiqqochina siisi, bakka muka saniitti ichina siisi, ichuman najjeesii jeeni abbaan isaa. Hoggaa kana, yaa abbaa kiyya, duraanuu si jibbeetiin si kaddamuu jibbee si ajjeesuudhaaf deema, asis si jeesus ichis si jeesus tokkuma, an uka kaadhee siin deddeemaa oluu dadhabe, gufuu sii cabsee halkan qaaxiraa si bira buluu dadhabe, siin qooma firraa je'een. Yaalma kiyya, lakkii, bakka muka sanii na geessi jeen. Maaliifin si geessa jennaan, bar anis gaafa dur akkuma ati arra na goote kana abbaa kiyya fuudheetiin qaddamee dadhabee bakka muka saniitti awwaale. Edaa wahuma dalaganiin namaaf galata gala, firraa bakkumaanan abbaatti jeese san geessii na ajjeesi je'een. Birrul waalideyni, ummata islaam, haadha abbaa fi tola ooluun deeyniidha. Wahuma ati haadha abbaa keetiin jette ilmi keessiin jechuudha jiraata. Wa kalimaa ati ilma haadha haatatii deebifte ilmoon teessii deebisuudha jiraat. Deeynii waan dalayde galfamtu malee duniyaarraa waan deemtu atiis. Saniif yaa obboleeyyan islaamaa, Akka toltuun nu dalagamtu haadha abbaa keenya toltuu haa dalaynu. Warra haadha abbaadha toltuu dalage keeysan nama Rabbiin katabe Rabbi nu haa taasisu. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.